السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشمار كفوني كوجم توتا دا وتوتا آشا عندك ديرتوب أكم جرتان نجا جرا الحمد لله رب العالمين دا وتوتا كنا أردي بي في جرا أرى ميشا بريتي تينا طيبة انت لا شاشة جتورا انت لا شاشة من نيتي كبادة سنيرو في سنين جرا وتوتا كنا ميشا كنا ببريدو كنا بيتا تكون طيبة سنين جرا وتوتا كنا اسين اللي ور بربادن لكو سلو لكنا دوبا سجل ترباتا مي تربا جهاتا مي سجل جهاتا مي جاشا انت ما جتورا انكارا وصاب تين كوتا سنين جرا وتوتا كنا ميشا بريتي انت طيبة تكو تكو كون سنين تيمة جرا وتوتا كنا هاجر مو فيديو كنا نوجين تور شير لايك سبسكرايب وجين رافتنا ميشان كوني ميشان نفرا تور ريتورا ماي كان ميشا بر هارو سيرو نوانت ميشا اجي جاسين تور فور هوندو فرا جي ساج ريتورا او تكين ان شاء الله هارو لي قسمت اجي فور اجرا ور اجي تو ور بادن كوتا سين جدا او تكين كان ميشا من كي ساتي ميشا كم يو ور بادن عشان دكير بر دفتني وانت سين ابدر نجرو سين جدا تشودا او تكين اما كلاتيما ميشا بريتينا طيبا toko toko isa den isin tagarsisa hagar o video kina no jin tura war bitachu war badan akuntur sin inje de karawsa pitin ko ta sin inje da ta kina sir sin dum la tare din abdi qaba kan fakkata mission bulette na nasiti masobi qabde chu da ta kina masobi ku masobi gamala me akam bredu ta tanai chu da ta kina kono ku margi tan kana sir sin dum la ta hoddan salle akana wattola gatin sa karshi ku masadi ro amma kanatte yendi kun mo kada bote chu da ta kina masobi da bo ku ni karshi ku marma fi dibashani asetti mo akuma argitan kana ele dabbo isa gudda ta ikabde chudda oso ta kenna isa biye kesa tojeta mo hala kana shiwo ana jeta ma shiwo isa ku yoto balache ele qayyaru ni danda ma chudda oso ta kenna gudda da dabbo yolbo ku kelle akka gari isinjala inde bin ta se chudda oso ta kenna yoro ma ganti ka shi ku gudda ta ngale jira ma shin dabbo ku ne asetti sa vedi kabdi da oso ta kenna ka vidde antin ba fatto qarshi ribbo ta gari sa vedi tuni asetti mo sufra abba kada biccha kabdi da ka bo tin binne sufra abba kada karshi ribbe ja ko ba santi azetti mo manda ja kasala isa gudda gabiye chudda oso ta kenna ani amma mesha to ko ka gati inda bare gati amma ti sintima ka gati ma ka dura jiru akasma ti sintima je chudda manda ja kuni yero si bi te tribba torba amma ribbe sadde gale era azetti mo akwar gitan kana jo ki bishani qabdi jo ki bishani kambare du tan qabdi burcu ko la addat jo ki la addat service la addat bitama garu ani akala lu sin tolu hakati kai jo kin tun karshi ribbe sadde te burcu kon darzana to ko kana bi chamiti service qabdi service adi ya fre sadi chudda ot sakinna service adi ya fre sadi karshi kuma dibala ma da ot sakinna azetti mo service war qamma to jira kum sidan gitan kana des tan ma jetti chudda ot sakinna kuno fre sadi takka ta termuzin rajiru fi la mamotu kuno ajirte chudda wato takena gatin service warqamma qarshi kuma furi dibala meero amma kanatte asetti mo joki warqamma kana bareedu kana re la maqabde chudda wato takena kuno qarshi kuma furi dibala joki warqamma asetti mashina juusa qabde chudda wato takena mashina juusa kun saati dani beetani saatin kampani be kamada gatin sa qarshi kuma furi dibala ma asetti mo to man kafanno tirashi ki sambavne gatin sa qarshi kuma furi basaddeeti asetti mo madardara ki mukurtiti qarshi dibba torba ichura shigi ke sajira fermuzi warqamman qarshi kuma shani dibba shani asetti mo martaji aynatan qabde chudda otta kenna abbali tiri lama abbali tiri to kotate markajin tun si fashiona fi amma rufte bare du da mashallah na matulti yo adam fulla sina qillin sike salbo ede mo ana wanta da da tenfaju ba yet na matulto da chura isin tun qarshi kuma dibba lama isin gori motuyo qarshi kuma dibba sadi isin tun qarshi dibba torba kana fakkate chudda otta kenna asi safa sibila tujira safan sibila qarshi kuma ma dibba sadde di safa lastiki motu qarshi dibba torba rotun qarshi kuma sadi fi dibba torba iroma kana elen biddena ada otta kenna elen biddena tan yero heddu bane cufe isin agarsi se beka chudda otta kenna isin wana harawa miti kana jacha video isin te eresu hin barbaadu wan tayi fi kameraman len qabu fi kiya du wandala ga jira elen tun ta boxiti ele to kofata te de chudda oto ta kenna gatin si karshi kuma sagali fi dibba shanin isi da bita garoma kuma kudan galte te ele tun je chudda oto ta kenna kai ta no moto akumar gitan kan stovi jala te non hundu bita ta jirta ni chudda oto ta kenna stovi kan na tolte baaje na mi jote chudda ka tan fayeda mesille ya akumar gitan kan boxi kabdi wan barbata jella ka chudda de tani bakka makata fa fi bakka risti o itu bidara wasan raketan kabdi balen isile risti gudolle raketan isini bijaa chuda gize tumurtani mo gedged qada dan qada re kabdi shamarren bi arabati rufta sami yu yo ka obini yo dan detan obini so bidatani kesa le wonta dadda tayiram tani yo obini nan den garu si kanu tadda sinin jeda da wato takiya karshi kuma jaa bashe yero amma kanatte
markajin isirra jiru kun hoo maali akka hin jenne markajin asirra jiru bareedaan kun jechuudha wantoota keenna meeshaa kana wajjin bitama listii tokko lama sadii afur shan markajii kana jechuudha maxbashaa lama jira as keessa listii sadii fi maxbashaa lama akkuma argitan kana inni gubbaarra kunillee akka maxbashaatti qabannaa qaba inni jalaa kunimmoo maxbashaa maayisu jammar kana fakkaata meeshaan kun daawwattoota keenna meeshaan kun qarshii 1850 yeroo isii dhaabitutti jechuudha daawwattoota keenna warra barbaadan ammallee isin ibsuu danda'a inni kun shan markajii wajjin mi'a jahaa jechuudha daawwattoota keenna kana fakkaata asitti immoo maashinii shunkurtiitu jira maashinii shunkurtii qarshii 4000 dhiifama daawwattoota keenna qarshii 3200 asitti immoo siinii fannoo bareedduu tanutu jira jechuudha siinii fannoo yookaan geengoo taatee dhuftii yookaan immoo tiyyoo araat maazaniidhaan jechuudha daawwattoota keenna tunisii tana haala kanaan binnee fi jira jechuudha daawwattoota keenna saani zirgiisi wajjin maachidha mashaallaa kalarii bareedu kalarii anjaaladhuudha jechuudha daawwattoota keenna qarshii 3800 saani zirgii qarshii 3812 jechuudha bakka tokkotti kana fakkaata meeshaan obboleettii teenna akkuma itti hubetti jira asitti immoo saani biddeena muraa fi daabboo muraa keessa kaachuu kan dandeettan jechuudha keessallee akka nama tolu daawwattoota keenna kana fakkaata akka gingilchaa kanallee baastanii muuzii fi wantoota adda addaa irra naquu dandeettani keessa kan jiru kana jechuudha daawwattoota keenna kana fakkaata kan keessa jiru kuni dirqama akka taa'uu qabu haala kanaan baastanii waan barbaadan keessa naquu dandeettani yoo barbaadan firiijii keessallee waa keessa naqanii kaa'uu dandeettani isa kana jechuudha yoo barbaadan immoo akkanumatti biddeena keessa naquu dandeettani jechuudha daawwattoota keenna. Kana fakkaata meeshaan akka namatti toludha lamaan isaa walirratti qarshii 1500 jechuudha daawwattoota keenna asitti immoo distii saabaa distii akkaan furdoo taate qabdi jechuudha obboleettiin teenna distii saabaan tuni distii baay'ee furdoo fi kuwaaltii taatedha distii abbaa torbaa san caalaa abbaa torbaa suni firee baay'innaa fi gatii xiqqeenna malee kanatu caalaa jechuudha furdinnaan warra bitachuu barbaadan saabaa yoo bitattan baay'ee bareedaa saabaa yookiin maajistikiisii jedhamtusan jechuudha distiin furdaan jara. Akkasiniin jedha daawwattoota keenna distiin kun qarshii 1900 yeroo isii bitatte jechuudha daawwattoota keenna asitti immoo saanii iraaniitu jira saanii iraanii yeroo ammaa kana gatiin isaa dabalee jira qarshii 4200 galee jira kana fakkaata meeshaan obboleettii teenna sheer laayik sabiskiraayib gochuun raanfatina viidiyoo isiniin jedha daawwattoota keenna isinitti dheeressuu hin barbaadu amma gara xumuraa deemaa jira akkuma argitan kana asitti immoo tuyyuu firiijii qabdi jechuudha obboleettiin teenna firiijii akkuma isin argitan nama hedduu bitee jiruudha kalarii kana hundi keessan jaalattanii ayyataa jirtu maashaallaa anillee kalarii ani jaalladhuudha mana kishee keessa jirullee firiijiin kalarii kana gatiin firiijii kana yeroo ammaa kanatti qarshii 1350 jechuudha daawwattoota keenna kana fakkaata viidiyoo kiyya laayikinaaf gochuun raafatan animmoo waan isin barbaaddan kamuu qopheessee dhiyeessee bakka isin barbaaddan geessuudhaan. Qophii dhasni hin jedha asitti maashina uffata miicu qabdi gubbarraa keessa talan baafne kaartoonni irraa yaafnee jirra kiiloo 14 qarshii 1034 binneef jechuudha isiidhaaf kana fakkaata daawwattoota keenna meeshaa gatii yoo dabalullee daballee isinitti himnaa yoo qannasullee qannasee jennee isiniif himna jechuudha daawwattoota keenna meeshaan obboleettii teenna kana fakkaata asitti cilfaa firee sadii qabdi cilfaa inni kun kawaxxii isaanii keessa baasu ta'uu fi kadistii keessa baasu karuuzaa aara sandhaayinata sadiin. Bitee fi jira jechuudha daawwattoota keenna waan nafee yoo jiraate mandajaa tanaa mandajaan tun qarshii 1800 ni beeyitanii wanti bira tarillee yoo jiraate isin as keessatti kaameraa keessatti ijaan argaa jirtanii yoo anillee isinitti immoo baadhe jechuudha asittillee burcuqqoo shaayii firee 12 qabdi daawwattoota keenna meeshaa bira tare yoo jiraate dhiifama isiniin jecha anammaa viidiyoo kiyya xumuree jira haga viidiyoo biraa akkana bareedu kana qabadhe isinii deebi'uutti haga yaannaa turaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.